Yon dichise mormarra gade kibiri kefyon ilbansa gade simadalu moti gudda ejonge rubara tolekas Def bagana gan ufti amma sirra deebiin bagana gan egdeatin deebiin yume tole waan hundumaafuu oromiyaa ma keessatti dhala oromiyaa ma keessatti ilmu oromoo teechu ilmu oromoo Deevega baay'ee itti yaadee akka inni hojjetu odeeffannoon qaba. Baasii hedduullee akka itti baaftu odeeffannoon qaba. Shilingi timbaafne asaaf korbeessa qallee fayyee mammayyootee odeecha. Harmee Oromiyaa keessatti yoon dhaladhe yooni lammii kee ta'uun koona woonta. Akkatti jiru abbaatu beekaa ollaan bultee beekaa. Oda Oromoon jireenyi uddiidha. Jireenyi uddiidha. Bashadaqaan jira. Bashadaqaa. Sitti beera. Galii hedduutu jira. Galii sana uummanni iyyuu beeka. Waan akkas akkasiin eebochaa kadhachaa ture maqaa isaanii waamee. Baarmeelitti naqanii lafa keessa awwaalan akka hin guban. Gaaguratti naqanii faa mukatti hidhu. Gatii kaffalee lafa keessatti tortoree har'a ol bahee ija baay'ee baatee mul'ate kana utuu hin himata ta'e. Isaan kun gaafa isaan ganaa amuruu ka'an. Achi gojjami achi agamsa afurra maayyatu. Afaan keessan banaa dubbadhaa sasaan jedhanii ana afaanuma hin bane. Yoon dhiichise mormarra gadee kibirii keefyoon ilbaansa gadee simmadaalu mootii guddaa